Makaba, kanelma, kanafura kulkulun, waaqayyo tokkoon aamin. Jalatamtoota maatii waaqayyoon kan jalatan waaqayyo subaayisee kan isin jaalatu bakka adda addaa kan jirtan maatii waaqayyo hundumti keessanuu nageenyi fi araarri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin akka qabu akkam jirtani akkam yeroo kana geessani aamin galaana uuma keenya Sillaasee akka balleessaaf akka cubbuu keenya akka yakka keenya fi daddarba keenya laalee osoo bakka itti nun gatin akka arjummaa isaatitti yeroo kanaan kan nu ga'e waan abboota keenya maqaa isaa kan galatoome fi kan ulfaate nuuf haa ta'u waaqayyo hunduma ogummaa adda addaa kan ofirraa qabu hunduma isaatis miidhagsee kan kennudha. Manni amantaa keenya Ortodoksii Tewaahidoon amantaadhaan hin cimtee kan argamtes kan raajotaa fi duukaa buutota irratti hundooftee dhiiga Kiristoosidhaanis qulqullooftee argamtedha. Kanaaf barumsi ishiin dabarsitus macaafa qulqulluu irratti wanta hundaa'eef wanta hunduma isaatu ijoollee ishee kallattii adda addaatiin kan barsiiftu kafoonittis ta'e kan lubbuuttis wantoota lubbuudhaaf ta'us akkaataa Abrahaam itti geggeesse sana hojii Abrahaam hojjetu sana saba isheettis barsiisuu qabdi. Gahee guddaan mana amantaatti irraa eegamu inni guddaan waa'ee hafuura mootummaa waaqayyoo qofa osoo hin ta'in dachee kana keessatti akkaataa ilmi namaa waan gaarii hojjete waan gaarii sanaanis mootummaa waaqayyoo ittiin dabarsu ittiin argatu ittiin dhaalu manni amantaa keenya hin barsiifti. Manni amantaa keenya ogeettidha. Manni amantaa keenya beektudha. Manni amantaa keenya qaroo qabeettidha. Kanaaf ijoollee ishii gitaa isaan danda'aniif kennaa waaqayyo kenne sanaan barumsa hafuurattis ta'e barumsa addunyaattis ni barsiifti. Ogeessi Salamoon akkuma injiinarii ta'e ogummaa mana amantaa ittiin ijaarus manni amantaa keenya qabatamaadhaan agarsiistee addunyaatti ni agarsiisti. Akkasumas karaa qonnaatiin soo ta'e akkuma Elsaa'i qotee bulaa ta'e tajaajila keessatti hirmaate sana akkuma Abrahaam lafa qotuudhaan mana amantaa fi warreen keessummoota isaa jajjabeessaa ture sana manni amantaattis har'a kan ishii irraa eegamu kanadha. Waa'ee hafuuraa qofa osoo hin ta'in qonna irrattis akkaataa ishiin ittiin ijoollee ishii qabattu sirriitti hojjechuutu barbaachisaadha. Kanaaf kolleejjiin manni amantaa keenya geggeessitu yookaan barsiistu kolleejjii hafuuraa waggaa 5 yookaan waggaa 3 bifa digirii yookaan diploomatiin baratanii yookaan saartifikeetiidhaan baratanii adeemanii miti. Kanaan boodatti mana amantaa keenya irraa kan barbaachisu iddoo faayina kallattii lamaan kan ittiin argamu karaa barumsaatiin inni argama karaa tsabalaatiin argama yookaan immoo kallattii addunyaatiin inni argama. Qoricha waaqayyo kallattii lamaaf kennuu danda'a. Inni guddaan waaqayyo beekumsa isaa ilma namaatiif kenne wanta ta'eef hafuura daangii bootiin ni biti. Isa dhiisne karaa mana amantaatitti sinnaa dhufnu qoricha adda addaa inni hojjetamu akkuma Luuqaas sana kiniinii hojjechuudhaan ilma namaa fayyisuun ni danda'ama yookaan immoo marfee waraanuudhaan ilma namaa akka isaan fayyaa ni danda'ama. Kallattiin biraa biyyee qulqulluu kanaan mana amantaa fayyisu manni amantaa ijoollee ishii ni fayyiste karaa tsabalaatiin ni fayyiste biqiltoota adda addaa kana ilma namaatiif itti dibuudhaan akkaataa kennaa gadaamii wani yookaan immoo abboota keenya sanaaf kennameen mana amantaa ni fayyiste karaa fannootiin manni amantaa ijoollee ishii ni fayyiste. Kanaaf kolleejjii fayyaa manni amantaa keenya gara fuulduraa ni barbaachisaa jechaadha. Kolleejjii fayyaa kana keessatti qeessi dooktorii ta'u daaqonii dooktorii ta'utu irraa barbaachisa. Mana amantaa keenya keessatti tajaajilaa ta'e inshuraansii fayyaa karaa addunyaa qofa osoo hin ta'in karaa mana amantaattis qabaachuutu barbaachisaadha. Abbootiin keenya baadiyyaa keessa jiran qabeenyaan dadhabaa ta'anii akkasumas immoo tajaajila keessatti yeroo dheeraa dabarsan yeroo dhukkuba tokkoon dararaman deebi'aniiti mana yaalaa yookaan hospitaala dhuunfaa keessatti wallaanamuudhaan yookaan kan addunyaa keessatti wallaanaman. Kanaaf gara fuulduraa manni amantaa hospitaala of dandeesse akkuma iddoo tsabalaa kanaaf iddoo kennitu hospitaala of dandeesse abbootii qeesii daaqonii yookaan phaaphaasii dooktorii ta'ee namoota wallaanus oomishuun irraa barbaachisa gara fuulduraatitti. Inni biraa manni amantaa keenya waltajjii barumsaa sagalee qofa osoo hin ta'in waltajjii barumsaa addunyaattis ta'uutu barbaachisaadha. Akkuma qulqullichi Yoosef muka soofee hojjete sana mana amantaa keessaa farniicharii warreen hojjetan warreen sibiila hojjetan
kana kan oomishutu barbaachisaadha. Akkuma nuu sana injiinarii ta'utu barbaachisaadha. Yookaan akkuma ilsa kan mana amantaa keessatti biqiltoota adda addaa akkanatti oomishuudhaan galii mana amantaa dabaluutu mana amantaatti irraa barbaachisa. Akka seera mana amantaatti manni amantaa tokko dhaabbachuudhaaf hektaara 10tu barbaachisaadha. Keessumattuu manneen amantaa baadiyyaa ta'an qabeenya sana yookaan lubootatu dhaala yookaan immoo mootummaatu irraa fudhata. Gara fuulduraa manneen amantaa baadiyyaattis ta'ee magaalaa qabeenya lafa isaan qaban irratti misooma akkanaa kana hojjetan hawaasi keenya karaa mootummaa qofaan ogeessa fayyaa yookaan ogeessa qonnaa yookaan barsiisaa ramadanii achirraa fayyadamanii mana amantaa beektuu tana wallaaltuu kan taasisan deebinee sirriitti tarkaanfanne hojjennee macaafa qulqulluu irratti wanta qabatamaa hojjennee darbutu nu barbaachisa. Kanaaf biqiltoota akkanaa kana yoo oomishne tokkoffaa eebba mana amantaatti arganna, lammaffaa soorata keenyaafis ni fayyadaa jechaadha. Akkuma addunyaatti dhaabbanni fayyaa addunyaa waa'ee waabii nyaataa irratti innaa dubbatu namni tokko yeroo hundumaa isaa ta'e nyaata gahaa argachuu qabaadha. Kanaaf manni amantaattis manneen amantaa keessa jiran hunduma keessatti lafa ishiin qabdu irratti biqiltoota adda addaa dhaabuudhaan biqiltoota qoricha ammayyoottis ta'ee akkuma aadaatti fayyadaman kanas oomishte hawaasa ishiitti sirriitti tajaajiluutu barbaachisaadha. Inni biraa immoo gabaa addunyaa tasgabbeessuu bakka biqiltoonni hin jirretti bakka magaalaa tokko keessatti nyaanni gatii isaa mi'aa ta'e keessatti yookaan biqiltoonni gatii isaa mi'aa ta'e keessatti manneen amantaa yeroo akkanatti oomishanii deebisanii gabaa irratti baasan mana amantaa gabaa gatii gabaa akka tasgabbaa'an ni taasisu jechaadha. Kanaaf manni amantaa gara fuulduraa qabeenya qabdu, dargaggoota qabdu, qeerrota qabdu, tajaajiltoota qabdu irratti fayyadamte lafa qabdurraa oomisha gaarii oomishuudhaan mindaa gaarii hojjechuutu barbaachisaadha. Keessumattuu dhaamsi tajaajiltootaaf dhaamnu inni guddaan mana amantaarraa mindaa nyaachuun waan badiidha. Wanti badaan kun maalidha? Namoonni mana amantaarraa tajaajiltoonni mindaa fayyadamanii tajaajilan gaafa mindaa sana dhaban taaddisoo ta'u, gaafa mindaa sana dhaban shakkitoota ta'u. Namni amantaa isaa kan ganu inni jalqaba qabeenyarraa. Namoonni baay'een isaanii daakuu barbaacha feetanii amantaa isaanii jijjiiran. Namoonni baay'een isaanii zayitii barbaacha feekan amantaa isaanii jijjiiran. Namoonni baay'een isaanii mana barbaachuuf, namoonni baay'een isaanii konkolaataa barbaachuuf, namoonni baay'een isaanii baankii keessatti maallaqa guddaa kuusuudhaaf feetanii amantaa isaanii jijjiirratan. Kanaaf dursinee kan irratti hojjechuu qabnus manna amantaa qaama lamaan of dandeesse gara fuulduraatti abdan. Innis qabeenya of danda'anii tajaajiltoota qabeenyaan of danda'an, inni lammaffaan immoo tajaajiltoota amantaadhaan of danda'anii warreen addunyaa keessatti gaaffii addunyaa gaafatamaniif deebisuu warreen danda'an. Kana abbaan keenya qulqullichi Phexros ergaa isaa boqonnaa 3:15 irratti wanta gaafatamtan hundumaaf akka gaaffii isaaniitti deebii kan kennitaniif qophaa'oo ta'aa. Warreen addunyaa gaaffii dhiyeessaniif akka addunyaatti deebii qopheessu, warreen karaa hafuuraa dhiyeessaniif deebii qubsaa karaa hafuuraatiin dhiyeessuun ni danda'ama. Kanaaf kaayyoon guddaa manni amantaa waa'ee jireenya samii qofa osoo hin ta'in dachee qofa irratti xiyyeeffatte waa'ee dachee kanaan immoo namoota ofitti qabuudhaan mootummaa Waaqayyoo lallabuutu nu barbaachisa. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursa buddeena shanii fi qurxummii lama sana eebbisee namoota hedduu nyaachiseera. Kun kaayyoo isaa maalidha? Namoota nyaata barbaadaniif nyaata kenneefi gara hafuuraatti itti fidu. Qurxummii akka isaan qaban kan taasise, gabaa deemanii wanta tokko hojjetanii akka isaan daldalan kan taasise. Kun hundumti isaatu karaa foonii isaanii guute karaa hafuuraatti akka isaan dhufaniifidha. Kanaaf kaayyoon guddaan kallattiidhaan nuti ilaaluu qabnus waa'ee addunyaa kanaa qofa yaaduu yookaan immoo mootummaa Waaqayyoo kallattiidhaan namoota finnee amantaadhaan qofa jijjiiruu osoo hin ta'in karaa hafuuraatiin karaa addunyaatiin fooniidhaan ofitti bunne
afuratti akka isaan jijjiiraman taasisuutu nurraa barbaachisa. Kana abbootiin gadaamiiwwan hedduu keessa jiran bulchaawwan mana amantaa tajaajilan tajaajiltoonni daaqoniin barsiisaa wangeelaan yookaan luboonni manneen amantaa xiyyeeffannoo irratti kaa'uudhaan mana amantaa qabeenya qabduu irratti fayyadamuudhaan akka isaan mana amantaa geggeessan keessumattuu warra dargaggoon xiyyeeffannaan keenya wantoota addunyaa qofa irratti ilaalcha dabarsine barumsa yuunivarsiitii barumsa kolleejjii qofa irratti yaaduu qofa osoo hin ta'in mana amantaa keessa gallee macaafa qulqulluu abbootiin keenya akkaataa isaanii itti jireenya hafuurattis jireenya dachee kanaattis hojjetan ilaalleetoo hojjechuutu nu barbaachisa. Kanaafidha abbaan keenya Yaaqoob kan dubbates namni harka isaatiin hojiin hojjenne buddeena nyaateen akkuma jedhame sana nutis harka keenyaniin hojjenne mana amantaa keenyas guddisu galii mana amantaa keenya dagaagsu galii tajaajiltoota keenyas gaafa guddisne mana amantaa keenyas ni guddataa jechaadha. Mana kiristaanaa innaa jennu kallattii sadaan hiikuu dandeenya wanta ta'eef kanaaf bakka adda addaa jiraanne dookumentarii kana kan ilaallu hundumti keenya amantaa keenyaniinis cimne qabeenya dachee kanaan sooranne mana amantaa qabeenya mana amantaatirraa barbaadu mindaa mana amantaatirraa barbaadu osoo hin ta'in nuti mana amantaatiidhaaf akka abbaa keenya wareegama qulqullicha Goorgis qulqulleettii Arseema qulqullicha Marqiriyos sana dhiiga keenyarra dabarsine mana amantaa keenyaaf laachuu qabna malee akka Yihuudaa deebinee mana amantaatirraa maallaqa barbaanne amantaa keenyas hin gannu mataa keenya kan ta'e Kiristoosis dabarsinee qarshii 30tti gurgurru mana amantaa keenyattis dhagaa darbachuun hin barbaachisu. Kana sirriitti xiyyeeffannee hojjechuutu nu barbaachisa. Kanaaf tajaajiltoota irraa kan barbaachisu mana amantaatirraa gadi buunee ba'aa mana amantaatitti ta'uu dhiisnee mana amantaa keenya baachuutu nu barbaachisa jechaadha. Kanadha ayyuu mana amantaa gara fuulduraa kan nu barbaachistu guddaan. Tola mana amantaa tajaajilu qotee bulaa soo ta'e dandeettii qabuun mana amantaa keessatti leenjii manni amantaa karaa qonnaatti soo ta'e karaa hafuuraatti soo ta'e itti siqee mana amantaatirraa muuxannoo fudhate akka baratan maqaa Waaqayyootiin dhaamsa dabarsina. Hanga onaan wajjin kan ture waan abboota keenya maqaa isaa kan galatoomee fi kan eebbifame nuuf haa ta'u.